Waa lama nama mu'minaa nama muslimaa maraan fayyaddi. Haala gaarii, amala gaarii, akkasuma hayaa saalfachuu. Waa lamalleen sha'nii nama muslimaa ol fuuti. Ka tokkoffaa if gadi qabuu. Kuunilleen akkasuma hajaa namaa nama hajaa baasuu. Waa lamalleen balaa namarraa dhooggiti. Balaa namarraa deebifti. Sadaqaa akkasuma rahima ifii maxxanfachuu. Hongoftoonni meeqa? Waan jedhan hongoftoonni sadi. Sareen adoomsu arra muluu fiigaa oolee fiigaa oolee adoomsi inni qabe sun nama biraatii dabara. Bakhiilli addunyaa wali qabee wali qabee wali qabee ka waa takka keessaa nyaanne biraa gala addunyaan isaa sun nama biraatii dabarti. Namni nama hamatu nama hamataa oolee nama hamataa bule kheyriin inni dalagate wanni bareedduun inni dalagate martuu nama biraatiif dabarti. Waa afur asaasa qawaacida jalqabdii jiruu teetii godhadhu. Akka namni sirraa jaalatuuf if hin qayyariin. Akka namni si ajabuuf if hin qayyariin. Kufteef jecha lafa dhoofteef fashala taateef jecha if hin qayyarin. Akkasuma fiixa baateef jecha if ol fuutee ol if hin geessin. Rizqii bareedduu jechuun addunyaa bichaa miti. Laakiin rizqii bareedduu jechuun ati Rabbii kee barachuu, diinaa kee barachuu, nabiyyii kee Muhammad sallallahu alaihi wasallama barachuu. Akkasuma haga addunyaa tanarra jirtu Rabbii keetiin wal taatee Rabbiin kee sirraa jaalatuu. Akkasuma haadhaaf abbaan tee haga addunyaa tanarra jirtu isaan gargaartee humnaan tahee waan biraatiin tahee isaanilleen sirraa jaalatuu du'aa isii godhuu. Akkasuma jaartii bareedduu zawjah saalihaa gaarii isii addunyaa tanarratti Rabbi sii hiruu. Akkasuma walad saalih ilmee bareedduu mucaa bareedaa micayyoo bareedduu haga addunyaa tanarra jirtu Rabbiin sii hiruu kaasii booda du'aa isii godhu yoo ati hattaa duute. Saaxibboottan gaariin ka waytii ati bira hin jirre si soqan si yaadan maal tahe jedhanii. Yoo ati ghafloofte ka si dammaysan. Waytee yaroo isaanii du'aa'ii godhatan nafsee isaaniitiif waytee du'aa'ii godhan akkasuma ka si hin daganne sillee du'aa'ii ka sii godhan. Isaan akka urjiiti yoo doonin tee bahara dukkana keessa badde ka si moggaa dhaabatanii kara irratti karaa ifaatirratti ka si qajeelchan. Akkasuma borillee arshii Rabbii jalatti ka si eegan. Sin gahu isaan Rabbiif jecha ka si jaalatan. Qurxummiin afaan isii cufattee deemtu nami tokkolleen hin qabu yookiin nami tokkolleen hin gaadu. Atilleen afaan kee cufadhu maaliif jennaan Namni baay'een wama khaxa'a xiqqaa isaa sirra eega akka si gaaduuf akka fadiixaa si godhuuf jechuu. Akka roobaa tahi bakkanni bu'u maraa bakkuma roobu maraa ka fayyadu jechuu. Namichi tokko saahiba isaatiin waan jedheen osoma fooqii babbareedduu tana laalu isii saahiba kiyya gaafa Rabbiin addunyaa tana qoodu nu eessa jirra jedheen. Saahibi isaa harka qabee deemeeni mana yaalaa geesse isii saahiba kiyya nu hoo eessa jirra jedheen gaafa Rabbiin dhukkuba kana qoodu. Saniifuu wayta maraa alhamdulillaahi alaa kulli haal jedhe. Haaluma maraafuu galanni ka Rabbiiti jedhe. In beeynu eega rahmata Rabbiitii waan jannata nu seensisa. Rakka'ata tokko ka salaanne moo nama rakkatee rakkoo baafne moo nama dheebuun qabdee bishaan obaafne moo takkallee hin beeynu. Moo tasbiiha adkaara nu jenne moo saniifuu waan bareedduu waan kheyrii in xiqqeeffatin xiqqoo jettee dalagi haga dandeettuun. Saniifuu nagaya Rabbii keessa naa jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.